Tole akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya kun qophii qoraasuma seeraati qopheessan Leencoo Asay. Dhimmoota seeraa hordoftanii mirga keessan kabachiifachuudhaaf hojiirra oolfachuudhaaf fuula Feesbuukii, Yuutuubii, Tiiktookii Leencoo Asay hordofuudhaan nu jajjabeessuu irraa duubatti hin jedhina. Egaa mee amma dhimmi ilaallu dhimma qabeenya waloo gaa'ila keessatti haala kamiin hoogganuun bulchuun akka irra jiraatu hooggansa keessatti abbaan warraa yookaan haati warraa takka balleessaa yoo raawwatte qoodinsi qabeenyaa maal ta'a seerri maal jedha waan jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Egaa hiriyyaan gaa'elaa kee qabeenya waloo kee dhoksaa jiraa yookaan ammoo qabeenya kee dhuunfaa gowwoomsan gara ofitti naannessaa jira laata? Deebiin isaa akka armaan gadii ta'a. Nu hordofaa. Egaa qabxii sadiin ibsuun hin danda'ama dhimmoota akkanaa kana. Tokko qabeenyi waloo hayyama kee malee gurguramuu yookaan kennaan kennamuu hin danda'u. Yoo ta'e argame gara mana murtii deemitii osoo darbiinsi yeroo isin daangessin gochoota akkasii kana ofirraa dhaabsisi. Lammaffaa irratti namni qabeenya waloo balleesse yookaan dhokse yeroo gaa'elli diigamu qooda isarraa hir'ifamee nama miidhaan irratti raawwatameef kennama. Walqixa argachuun asirratti hin jiru jechuudha. Bu'uurarraa egaa gochoonni akkana keessa yoo hin jiraatiin abbaan warraa fi haati warraa yeroo diiggaa gaa'elatti qabeenya waloo isaanii walqixa argatu jedha seerri. Walqixa qooddatu jedha. Garuu gochi dabaa akkanaa yoo keessa jiraate inni tokko isa miidhameen walqixa hin argatu jechuudha. Sadaffaa irratti gowwoomsan qabeenya kee dhuunfaa fudhachuun yakkaa jedha. Gowwoomsuudhaan gochoota gowwoomsi of keessaa qabaniin hariiroo gaa'ilummaa gidduu keessan jiru daheeffatee namni gowwoomsaa raawwate qabeenya dhuunfaa kee kan gaa'ila keessa kennaadhaan dhaalannate argatte kan ofii yoo taasise yookaan ammoo kan waloo yoo taasise yakkaanis ni gaafatamaa. Gochoonni akkanaa kan dhoowwamanidha. Dhimmoota seeraa biroo beekuuf fooloon gochuu hin irraanfatinaa. Gaafii keessan komentii jala nuuf kaa'aa. Kun qophii qoraasuma seeraati. Qopheessan Leencoo Asay. Oolmaa gaarii.